Ayyee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa namni amma asitti ilaalaa jirtan kun namoota 18 ona warra jaarsotti guyyaa tokko jilmaadhaan ajjeefaman keessaa nama akka carraa taatee gangalatee hallayyaa of gatuudhaan lubbuusaa baraareedha. Amma namni kun akkuma argaa jirtan akka carraa taatee uummatii hallayyaa san keessaa baasee kunoo amma uummata isaa gidduutti argamutti jira. Amma isuma waliin wal simbarsiisee. Mudannoof rakkoo isarra qaqqabe asumarraan akka isarraa dhaggeeffattaniin isin affeera. Mee ilaa maqaa keetii fi bakka dhaloota keetii nutti himachuudhaan akkamitti qabamtee fi eenyu akkasii qabe nutti himuudhaan eegale. Ani maqaan koo Burruusee Lammaan jedhama. Gandi kiyyaa iddoo Qacammee magaalaa Qacammee ganda duwwaa tokkoo jedhama. Achi keessaa. Hojjetaa ta'ee waan hojjetachaa ture biyya san keessatti kanaa hojjetachaa jiru kana achi keessaa waraana mootummaa wajjin wal qabatanii minishoonni ganda san keessa ati rakkoo qabdaniitu akkamatti kanaa hojjetatu kana dabaddabaa turanii ani dabaddabameetuma dararamee achi keessaa fuudhanii fa'a humna addaatti na kennanii hidhaa keessatti illee na dararaa turanii. Obseetuma ergasiis immoo hidhaadhaa galee nagaa ta'een hojjeta dannaan amma lammaffaa na qabanii na qaxaqqatanii ta'uu dinnaan achi keessaa silaa naagamanii hidhee ta'anii lafa gammoojjitti gadi bu'ee hojjetachuu jammare achii gad dhufee hojii kiyya hojjetachaan jira biyya mulunna beekaa ciraa ciraddeen waan maraanuu hojjetachaa jira soomana keessaa iddoo soomanaa jirru guyyaa sunii. Achii nuyi galgala rabneerra halkan nutti duudanii minishoota gandaa wajjin nutti duudanii dhufanii bakka nuyi rabnutti namticha bira buluun nama nagaa qabanii koottaa isin jiranii nu fuudhanii deemanii aanaa kaambii nu geessan aanaa warra jaarsoo nu geessanii achitti kaambitti nu galchanii achuma bullee halkan. Nuyi achi bulee jiru kana kaatinaadhaan nu hidhanii achi keessa nu bulchanii halkan nu yaasanii muluu keenya nu yaasanii makiinaa lamatti nu naqatanii kaan harka duubatti hidhanii ana kaatinaadhaan na hidhanii qarree achirraa makiinaa nu oofanii gara Goojjamitti iddoo Alaantee jedhamu qarree Ayyallaa achirra nu dhaabanii kaan nu ciciibsanii xiitiidhaan nu qaxaqqatuu qabnaan. Hoggaana biratti nama fituu qabanani keessaa Ayyallaa of gate kaatinumaan hidhamee tananii achi aangoo jalaa baqaddeetoo galee bakka. Mee iddoo san hin ga'iin dura egaa namni kun akkuma argaa jirtanii qotee bulaa ture magaalaa Qacammee keessatti hojiidhaaf kan bulaatiin hojjechaa ture roorroon itti hammaatee innaan magaalaa sunirraa gadi ba'eetti gara argitee naannawa magaalaa gara baadiyyaatti ba'ee hojii qonnaatirra ture. Ammallee amantaan isaa musliima waan taateef yeroo sun soomanarra ture isaa soomanarra jiru fuudhanii mana hidhaa galchanii mana hidhaatti gaafa si geessan kana maal siin jedhan ati waan balleessite qabda badiin kee maal siin jedhan. Anumaa badiin qabuun jireenii dhufaniitoo ji'a tokko soomannee Abbabaa Shuumii kan jedhamu innis amantii musliimatti guyyaa san soomanni hiikkatannee guyyaa san ra'ee barbaaddannee magaalaa ollee ra'ee dhabnee galleetuma boru bitanna magaalaa dhaabaneenne. Boru bitannannee teenya malee halkan nuti duudanii dhufanii nu qabu malee nuyi takkumaa rakkoo hin qabnu karaatti nuyidhanii nu qaxaqqataa ba'anii humaa rakkoo takkan qabnu maaloo nuyi silaawu maan balleessine hojjetachaa jirraa biyyi nu beekaan naan didaniituma nu oofanii ba'an. Baay'inni namoota mana hidhaa waliin turtanii sun nama meeqa hin ta'u mee umriin isaanii hoo maal fakkaata? Kaan maanguddoodha. Kaan immoo ijoollee waggaa 15, 16, 14 faati. Maanguddoo immoo jaarsotii gurguddaa nama waggaa 70, 80 an keessa jiru. Waggaan isaan immoo si maal taatanii qabamtan jennaan bakka sargiitii fa'aa bakka bitiskaanaatii fa'aa nu qabaniif hin beeknu nutti duudaniitumaa nu jedhanii nuyis akkasumatti manaa nu qaban kaa waan nu godhan hin beeknu malee inneetuma teenye malee akka nu jeesan hin beeknu kaa muluu uma fixanii anabicha keessaa ba'e. Egaa waan baay'ee nama gaddisiisu namni kun akkuma argaa jirtan boo'uutti jira mana isaatii qabamee ijoollee daa'imti xiqqoo waliin qabanii jaarsa 70 waliin jira
warra kana fuudaniiti argite manaida gabuu bulchanii barii sa'a 11 yeroo ta'utti fuudanii gara daangaa goojjamitti konkolaatatti nu fe'anii nu geessanii jedha. Meergaan layyaarra sin ga'ani maaltu sin muudate wanni ati taate maan godha wanni ati jageetiin argite maalidha? Achirraa nu buusaniituma kaamma tarayyeessa xamadanii too makiinaa dhaabanii achirraa harcaa nu jedhanii ayyallaa gubbaa nu dhaabanii nu cicciibsanii dhaadan jirraa xiitiidhan ajjeesuu qabna nan keessaa konkolaadde ayyallaa of gatte. Warri isin ajjeese kun warri uummata kana ajjeese warri uummata kana jimlaadhaan fixe kun egaa uummati kun akka ati iyyuutu kaan mana sargiitii qabame kaan bataskaana mana amantaatii qabame warri isin ajjeese kun warri uummata kana ajjeese kun afaan maalii dubbatu moo maal isaan waraana moo uummata? Afaan Amaaraa dubbatu isaan magaalaa gaadhaan hin jedhani afaan Amaaraa dubbatanii immoo Amaaraan dhageenyu Amaaraa duwwaa dubbatu isaan warri nu fixe kun. Egaa akkuma isin iyyuu argaa jirtanii warri kun makalaa kaanatti fakkaate afaan Amaariffaa dubbatu jedha. Kan ajjeessan immoo gara goojjamitti gara daangaa goojjamitti achi baasanii xallayyaa irratti gabbuusanii xallayyaa irraa rasaasan tumanii namni baay'een xallayyaatti gadhume lubbuu kiyya baraaruudhaaf xallayyaa of gateedha. Qaama isaa akkuma amma argaa jirtan kana qaamni isaa hundi madaa'aadha. Qaamni isaa qunca'aadha. Egaa wanti dugda isaati irra jiru gara dugda isaa qaamni isaa cufti caccabaadha. Ammaan kana akka barbaadetti socho'uu hin danda'u. Haa ta'uuti lubbuu isaa baraarrachuudhaaf qofa qaamni isaa garii uleedhaan tumame gagarii allayyaa uggateeti bifa kanaan luqqee amma miilli isaa cabaadha socho'uu hin danda'u. Gargaarsa uummata isaatiin inni lubbuu isaa of baraaruu danda'eera. Egaa uummanni Oromoo bifa kanaan dhumuu jira. Baay'ee nama gaddisiisa. Namni kun akkanatti mimmaan bo'uutti jira. Uummanni Oromoo bakka jirtanii sagalee walii taatanii uummati keenya bifa kanaan dhumuu jiru kana cinaa akka dhaabbatan.